Guddina misoomaa fi bu'uura dhaloota boriif dadhabbii fi nuffii tokko malee qabeenya qabuun utuu waakkatiin uummanni Itoophiyaa hundi gumaacha taasiseen piroojektii guddicha hidha haaromsa laga Abbayyaa ijaarrachuun injifannoo guddaa Itoophiyaa ta'uun isaa ifatti anniisaa hidamee maddisiisuu eegaluun immoo ragaa guddaadha. Bu'aa bayii hedduu boodas hidhi haaromsi guddichi Itoophiyaa uummatattis abdii horeera. Pirezidaantiin mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Haaji Muftii Umar Idris hidhi haaromsi guddichi Itoophiyaa bu'aa barbaachisu buusuu eegaluunsaa uummata biyyattii hawwii guddaan eegaa tureen baga gammaddan jedhan. Qaamolee milkaa'ina piroojektichaaf tumsaa turan hundumaas galateeffataniiru. Hooggantoonni Itoophiyaa piroojektii hidha haaromsa guddicha walharkaa fuudhuun kaayyoon qabame galma akka ga'u taasisan kan jedhan Haaji Muftiin lammiileen hidhichi anniisaa akka maddisiisu taasisan uummata biyyattii biratti yoomiyyuu kan hin dagatamnidhas jedhan. Andanya ihe nagar bazzi huniyata yisarraal bulu yaqayya sa'u mahandisu. Inni jalqabaa mahandisa piroojektiin kun haala kanaan ni hojjetama jedhee dizaayinii godhe jabaadha. Inni lammataa ammoo ministeeri muummee duraanii obbo Mallas Zeenaawii hojii kanatti amananii kutannoo olaanaan hojii jalqabsiisuun isaanii waan dinqisiifatamudha. Hooggantoonni, ogeeyyiif hojjettoonni bakka kanatti argamuun nuffii tokko malee hojii kana irratti hirmaataniif uummanni Itoophiyaa oolmaa isaanii kana akkamitti akka deebisu yaaduun nama rakkisa. Yoomiyyuu onnee keenya keessatti kan barreeffamanii jiraatan ta'u. Haaromsi guddichi maddisiisu biyyoota ollaaf qooduun walitti dhufeenya waloo cimsuun murteessaa akka ta'es Haaji Muftiin hubachiisaniiru. Lammiileen Itoophiyaa biyya keessaa fi ala jiraatanis hanga ijaarsi hidhi haaromsi guddichi Itoophiyaa xumuramutti deeggarsa kanaan dura eegalan cimsanii itti fufuu akka qabanis dhaamaniiru. Biyya keenyatti rakkoon ibsaa hammaataadha. Biyyi keenya gama kanaan erga of dandeessee boodammoo galii argamsiisuu waan ishee irra jiraatuuf biyyoota ollaaf dhiyeessuun ammoo barbaachisaadha. Hundi keenyayyuu hidha kanarraa fayyadamoo akka taanuuf rabbiin hin kadhadha. Hidhi kun annisa maddisiisuunsaa gammachuu uummata Itoophiyaa hundaati.